Harra bulchiinsa magaalaa sabbataattiin dargaggoo hojii kalaqa adda addaa hojjetee waliin turtii taasuudhaaf gara qe'ee hojii isaatiitti imallee jirra. Dargaggoon kun kalaqa konkolaataa dabalatee gosoota garaagaraa hojjechuudhaan kan inni mul'ise yookaan agarsiisee jiru kan ittiin beekamu. Mee dargaggoo kana egaa qe'ee isaa dhaqnee walbarraa maal akka hojjete immoo waluma ilaalla. Ayyee mubarak nagaa. Tole egaa amma gara qe'ee kee deemaa jirra. Atis daandiitti dhuftee nuusii matteetiin jirta. Mee wantoota sitti argaman tokko lamaan egaa nu daawwachiista gara sitti imallu. Ayyee egaa hordoftoota keenya jalqaba irratti konkolaataa inni hojjete keessa seeneetiin hin jira. Konkolaataan kun nama konkolaachisaa fi nama tokko qofa fe'ee ka deemudha. Adeemu. Tolegaa daawwattoota keenya amma bakka hojii isaa geenyeetti jira. Hojiileewwan kalaqaa asitti hojjetamaa jiran gosoota garaagaraatti kan asitti argamani. Jalqaba irratti konkolaataa kana kan agarre. Konkolaataan immoo tokko qofa osoo hin taane konkolaattota hedduu bakka kana akka jiranillee hubannee jirra. Bakka hojii kee geenyeetti jira. Mee walaabaa. Maqaan koo Mubaarak Mahammadin jedhama. Kan itti argamu as magaalaa Sabbataatti. Hojiin hojjedhu hojii elektirooniksaati. Suphaa elektirooniksaa ture kan inni hojjechaa ture. Achumarraan ka'eetan hojii kalaqoota adda addaa kan inni hojjechuu jammare. Akkuma asitti ilaaltu hojii kalaqoota keessaa kan muraasa ta'anidha kana jiranu. Gimmaashi ganaa iddoon kun haaraa gati ta'eef as hin finne malee konkolaataa hedduudha kan inni hojjedhe. Duraan dursee kan soolaaraan hojjetudha kan inni hojjedhe. Lammaffaarra kan chaarjiidhaan hojjetu see kana see asitti argamtu kana kan inni hojjedhe. Sadaffaarra warra kana see beenzilaani kan inni hojjetu ganaan xumuramne kuni qalamallee dibamne kana fakkaata jechuudha hojiin kalaqaa kun. Ogummaa kanatti kan akkan dhufu kan na taase biyya keenya keessatti hojiin kalaqaa baay'ee deeggarsa siin qabu. Indaganaa immoo baay'inaanis hin jiran hojiin kalaqoota. Durumarraan kaasee ijoollummaa kooti kaasee wanti hin hawaa ture hojii aayiroopilaanii kanafaa kalaquu raadiyoo kanafaa kalaquu ture kan hin hawaa ture. Achumarraan ka'ee ijoollummaa kooti kaasee waan akkanaa hojjechaa ture. Warra ammas irratti ilaaltu kana intina offaadhaan hojjechaa ture offaa beektaa taanaan offaadhaan hojjechaa ture baadiyyaa gaafan tures hojii kana jechuudha hojii konkolaataa kana. Achumarraan ka'ee tani kan hin kana hojjechuu jammare. Isheen kun biratiidha akkuma ilaaltu biratii salphaa ta'edha baay'ee kan kiiloon kaa'amne kun wanbarii isaatii kun mariidhuma makiinaati kan hin fayyadame marii makiinaa. Warri kun aluminiyeemii adda addaati kan irra jiranu gommaan ishee gommaa gaariiti. Kontirool boordii kan jedhamu jira akkeessa baatirii qaba. Kontirool boordiin kun akkeessa jira gara soolaaraatti fuulduraatti kan inni godhu gara booddeetti jechuudha soolaara taati kun yeroo deemu akka chaarjisii godhu jechuudha. Amma garuu sa'aatii lama al tokko chaarjii godhatteennaan kiiloomeetirii 80 kan inni sii deemuu danda'u. Humna kiiloomeetirii 80 deemti chaarjii al tokko ittiin goote jechuudha. Gara fuulduraatti garuu gaafa deemtu ofuma isaatiin chaarjii gochaati kan inni deemu. Irratti kanumarraa gommaa isaarraa fudhatta kan inni chaarjii sii godhu. Gara fuulduraatti gaafa dhumu jechuudha hin xumurre. Guyyaa 2-3 olchuu hin danda'a akka baatirii isaatiin. Innaa kun gaafa shaffanamtu soolaariidhaan kan inni shaffanamu irra keessaa kun jechuudha. Hin xumurre amma hin xumuramne kun. Garuu deemuu hin danda'a. Hin dandeema amma.